Ahmed maaliif deemee Amaara Lidatu wajjin haasa'e, maaliif deemee Sibaat Naggaa wajjin haasa'e jechuurra, Abiy Ahmed maaliif atam Abiy Ahmed ilma Oromooti, mootummaan kun mootummaa Oromooti erga jette, maaliif deemee Zamana Kaaseetiin Faannoo የሀገር መከታ dha. Dhiyooma kana baay'ee ragaa wajjin haasaa Field Marshal Birhaanuu Juulaa "እኛ ከፋኖ ጋር የሚያጣላንን ነገር አናውቅም፣ ሁለታችንም አንድ ዓላማ ነው ያለን" jedheera. Interview intinii kennee jira, ibsa kennee jira እና lamaan keenyayyuu ilaalchuma tokko qabna። አንድ አይነት አመለካከት ነው ያለን፣ ለምን እንደሚያጣላን ራሱ አናውቅም jedheera እና Thank you, thank you, thank you, thank you, Fayyaade, fayyaade. Yaanni kee soban qabu, dhugaadha, siif hin deebisa. Lallok political strategydhaa jira. Strategy Dooktar Abiy Gaasan kahatee fannoo dhikseefi jira. Itti milkaa'ee jira. San boodaan si ibsaa. Strategy Faannoo ijaaruun barbaachiseefi jira. Salli itti milkaa'ee jira. Garuu strategyn ammaan tana Fannoo ififuu bittinnooyitee bakka afur jirtu, Fannoo facaatee wajjin tokkoomaniif kun naaf hin galle kajoor. Kanaan jamalee, of course, Fannoo humnuma fedhee maaliif humna sheexaan taane jaartee itti fayyadamta. Anutti fayyadama. Sigalee Dr. Abiy gaasan very smart strategy bareeda kaatee Fannoo jaaree galii isaa san dhaweetii irraa deebi'ee jechuudha. Itti fayyadame. That was short term goal. Sigalee kana detailii boodaan si ibsa ammaan tana sira. I don't know, warri silaa warri hoogganni biyyaa sammuun isaanii firii taatee as banii akkatti haasoo dandanii. I wish amma dadhabbii kana faadha. This is the weekend. Shamarran keessaniif si please. Naaf Abiyyoon afaan dubbatee gaaguun dubbatu yaa gumsa dubbataa. Laal. An silaa kiyyaa akka bira kiyyaa hooggantoonni PPdhaa, hooggantoonni baadhannaa silaa as beeti gaafii kana hafaa deebisaa kennu. Openly uummataa wajjin haasawa. Uummataa wajjin marata. That's how it is. Silaa dhugaa qaballee ibsuu hin dandeenye jechuuf hin hooggantummaan mootummaadhaatu nuti dabballee garee takka miti. Silaa waan gaafii kana isaan deebisuu qabaaf hin jaa. Hooggantoonni kuunilleen as banii silaa hawaasaa wajjin deebii kanaa godhuudha qaban. Warri silaa mootummallee mormu. Even haga silaa sadarkaa hooggantoonni mootummaadhaatii fi mormitootaa dhihaatanii waliin debate godhuu danda'uudhaa ture silaa. Garuu aadaan akkanaa hin baratamne. Itoophiyaattis Afrikattis hin baratamne, xiqqoo rakkoo akkasii jira. I agree with most of your point. Garuu wanni ati miss goote beektaa, eenyu keerri strategy maaliif godhee Abiy itti milkaa'e, itti milkooyne waan jiru. Harkaa laawutti gunja deemee ilaale, akka gaariitti itti milkaa'e Dooktar Abiyyiin waan sana kaatee lafaa ka'ee fannoo. Asirratti wal duukaa akkanaa deebistuu fi Caffee, dhiifama wajjin, garuu afaan irra si qabee. Okay, itti Amma milkaa'ee fidee jira. jira, fidee jira, amma fidee jira, amma sii kenna. No, ay, gaaffii takka No, qofa. lakki, lakki, laa.